Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam du'aa'ul hammi wal gham, du'aa yeroo cinqiidhaa, yeroo rakkoodhaa, yeroo sammuun tee sirra wal qabdee, sammuun tee si hacuucamte, du'aa'ii jettu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nu qaraasanii jiran. Maal jetti? لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Du'aa'ii tana jetta. Du'aa'iin tun rakkoo hamtuu feete keessa jiraattu, Rabbii yoo isii tana jette furmaata siif fidaa jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gizee sammuun teesse dhiphatte, gizee wanni takka sirra wal qabde, akkamitti taate jettee wanni ati yaadne takka sitti taate, du'aa'ii tanaan furmaataaf dhaqqabuu ni dandeessa jaan Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Akkasuma ammaas du'aa'ii takkaatu jira tan Rasuulli nuuf dhaaman. Du'aa'ii tanaan namtichi jee Rabbiin isa fura jedhanii Rasuulli kan nu himan, du'aa'ii Nabiyyallah Yuunus. Nabiyyallah Yuunus gaafa deemee bahar seenee, dooniidhaan osoo deemu jiru, doonii irraa darbanii bahar keessatti qurxummiin liqimsite. Qilee bahar keessa seenteen, dukkana baharaa, dukkana garaa qurxummii, dukkana guyyaa halkanii, dukkana sadii keessa taa'ee Rabbiin du'aayii tana jee Rabbiin isa fure jee. Maalayyaati du'aayii rakkoo ta'e xiqqoo tana furuu ni dandeessa jechuudha du'aayii tanaan. Bakka san keessa taa'ee, bakka abbaan fedhe, iyyataan fedhe nama dhaqqabuu hin dandeenye san keessa, garaa qurxummii keessa taa'eeti akkana jedhe: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Nama du'aayii tana jee Rabbiin furmaataniin godhaafi. Wakadhalika nunjil mu'miniin, akkuma Nabi Yuunus baafne san mu'mina rakkate ka du'aayii tana jeellee baafna jee Rabbiin Quraana keessatti. Rasuulinis akkasuma namni du'aayii tana jee Rabbiin furmaata isaaf fidu malee hin taane jaan rakkoo keessa jiru keessa. Du'aa'ul hammi wal gham, du'aa'ii yaadaa fi rakkoodhaa jedhaniin. Insha Allah du'aayii tana jechuudhaan rakkoo keessa jirru keessaa bahuu ni dandeenya. Haa qabannu. Du'aa'iin biraa tan yeroo yaadaa, yeroo rakkatte jettu: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. جاي ميرة دي بيتي نجين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. Takka du'aa'ii tana yeroo rakkatte, yeroo cinqatte, cinqeensi jirtu jette jechuudha. Du'aa'iin biraa ta yeroo rakkatte jechuu qabdu maas: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Mee hiikkaa isaaniitis siifin hima. اللهم رحمتك أرجو, yaa Rabbii kiyya, rahmata keetiin kajeela. فلا تكلني إلى نفسي, lubbuu tiyyarra nan irkisin. طرفة عين, hanga libsuu ijaa takka lubbuu tiyyarra nan dhiisini. Yaa Rabbii kiyyaati na cinaa jiraadhu. وأصلح لي شأني كله, waa'ee kiyyaa hunda atummaa yaa Rabbii kiyya naa tolchi. لا إله إلا أنت, yaa Rabbi si malee Rabbiin biraa kaniin gabbaru hin jiru. Ati kaniin itti irkadhu, ati kana cinaa dhaabbatu yaa Rabbii kiyyaa. Du'aa'u إزالة الهموم. Du'aa'ii ammaas yaadni namarraa deemuun ta biraa. Yaa hayyu yaa qayyuum birahmatika astaghith. Yaa hayyu yaa jiraataa, yaa qayyuum yaa dhaabbataa gizee hunda amrii namaatii fi amrii dunii fi duniyaatiin dhaabbatu. Birahmatika astaghith. Rahmata keetiiniin dirmachuu sirra barbaada yaa Rabbii kiyya. Dirmachuu teetiin fadha yaa Rabbii kiyya rakkadheetiin jira jechuudha. Du'aa'ilee tanaan hoggaa Rabbi kadhatte Rabbiin rakkoo tee hundaa'uu furmaata siif itti godhaa jechuudha. Tanaafuu du'aa'ilee tanaa fi tanneen biraatis hedduu jira. Hasbii Allahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim. Hoggu 7 jetta tana. Hasbii Allahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim. Hasbii Allahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim. Gayaan kiyya Rabbi, yaa Rabbi atumaa waa hundaa'u siin naa gayaadha. Ammallee isumarrattiin hirkadha. Isaatutu abbaa arshii guddoodhaati. Gayaan kiyya si yaa Rabbi sumaatutu rakkoo tiyyaa fi waa hundaa'u siin narraa gayaa yaa Rabbi hiyyaa. An si malee abbaa biraan qabu kaneen itti hirkadhu. Sirratti hirkadhe yaa Rabbi hiyyaa jechuudha. Inshaallah darsiin teenya har'aan tanaa. Inshaallah har'aan tana darsiin teenya har'aan tanaa asirra dhaabbata. Inshaallah yoo Rabbi jee darsii wal fakkaataa gaafa biraa hanga wal agarrutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.